yoo yaadattu ta'e oliiqaa dingiliin goota baddaa sayyoo qeerramsa jadiimaa guddaa akka waaqayyoo walaliin ol yaabee walaliin qixxaatee amaaketaaf leencaan bifaan wal fakkaatee akka waaqa arfaasaa baddaadhaa guungumee gammoojjii baroodee boorratee garmaamee leenci qomoo leencaa gootni mudhii ribuu shaanfoo abbootii isaatii kan dhiiga ormaan dibu gootni baddaa qeellam oliiqaa dingiluu kan diina sechee qawween ungulaalu dhageettiin maqaa isaa xaalee haaromisiisee dhukaasni qawweessaa maaloo akkuwaa kan diina jechisiise kiyyoof beendoo diinaa kan hubatee darbe malteen jaraa Awurooppaa kan qabu dadhabe namni amane sooreenaati warraa kan bifti ishee namaa kan garaan seexanaa yookaan dhiirummaan isaa kan ittiin xinnaanne yookaan qabeenyi isaa kan isheen hin qabne wayyaa ofirraa baastee dugda sukkumtee kan itti haallatte heexoo waancaa tokkotti summii wayii maktee dhiira jilbilaafetti xaaliyaaf baandaa waamtee oliiqaa dingiliin isheen galaafatte gootni baddaa qeellam oliiqaa dingiluu kan diina sechee qawween ungulaalu gootni baddaa qeellam oliiqaa dingiluu kan xaaliyaa ciibsee akka re'ee qalu du'uuf lafa ciisee yennaa dhidhiittatu hantuutoon qaama isaa yemmuu ijibbaattu hafuura ishee dhumaa yemmuu itti baafatu hin gaabbine laata xaaliyaa fuulduraniiti ajjeesuu dhiisu lubbuu ishee dabarsee qilleensaaf bittimsu lammii isaa sachee gantuu keessaa baasu lootii mukaa godhee wadaroo rarraasu gaabbiin oliiqaadhaa ofii maal fakkaata hafuura ishee dhumaan akkas jedhee laata badaana oliiqaa utuu ana agartanii maaf gadhee amantu gantuu lammii keessaa maalumaaf dagattu hin jenneeree laata hin jenneeree laata yemmuu lafa dheeduuf dhidhiittatu